Ijoollee ijoollee maashee akkuyyoo abbe. Hin baastu hin baastu baas maal abbe ijoollee boqqolloo koo tume. Maal ijoollee binyaan koo umeera. Maal ijoollee gara laala gara laala biyya bira ilaalaa la minyaan koo umeera. Tokkoon jira la minyaan koo laala biyya bira hin teessu. Sagalee namaa ta'a laata? Inni yoo gara gubbaa kanaa maaltu ta'e laata? Horistiitu moo nyaanitti namni? Akkas ta'uu ni danda'u. Eenyutti laata? Horitti isheen keenya deebi'e laata? Haati ijoollee maaltu bara kana nama qoortii yoo siluma isaa ijoollee. Maaltu ta'e laata? Maal inni waan isaa maali? Eh? Maal waan isaa? Maal laguma miti? Horii gamtaan kobeesti. Maarree yoo minyaan Mucaan keenya fuliyyaan tokko zimmetteema naqeeqxee abattee minyaan koora deemsu iste. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu ijoollee saree biyya hin gaa'ela naa laala. Naa ilaali. Naa ilaali naa ilaali. Naa ilaali. Ficha keessa gurraacha sana takkaan garee beesile. Ficha keessa gurraacha. Ati shoka shoka kee dhiisa. Inni badda ragaa ga'ee naan dubbata. Minyaan koo. Namni suufeeti bana namni suufeeti. Maaltu nyaatame hin argine maaltu Kun kun minyaan miti nyaata. Gamme gamme. Kan kee kan koo miti taasayu namni suufeeti taate. Minyaan koo laala. Yoo horii koo nyaatteetti ta'e isa olaanatti dhiiftee seeraan mammatta. Eenyuma takka sitti ma horii keenya. Horii keenya. Nuti nama daarii tokkooti, nama wal araarsu, nama jaalatu malee nama biraa wanta biraa ta'eef waa biraa ta'u miti. Maal goone? Maal goone? Nuti malkaa tokko nama bishaan dhugee guddatee har'a miti. Afaan damma goyina balleessuuf deemaa jira. Maal taatan? Maal taatan? Seerri jira. Afaan damma. Horii koo ta'e immoo mana kanaa iyya barbaada. Aawwa birrii 8,000 bitee facaasee ni anasaama. Minyaan keessa si ilaala. Kana maa gargaaraan qabu hoolaa jabbii keenyatti gadhiisa. Ani rakkoon qabu ijoolleen ammaas namaan abboomamtu akka carraa gadhiifteetti ta'uu danda'a. Ani immoo amma akka carraa ta'e ammaas axiraaxiraan jirayyuu dhaga'ee dhufe sagalee namaa malee ani akkan kooteeyyuu maalitti han beeku. Kakkootati isiiti. Ibichi kan kee mada. Kan kee minyaan keessa nyaatameera. Maarree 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 akkas ta'e nu harka seeraan jira kun akka barbaadan ni ilaalla. Namni tokko. Maal rakkoo qaba? Maal godhu maal godhu? Maali yoo yoo wal bira dabarru maal ta'a? Himeera himeera himeera. Amma ati baati isaa Himeera samariya nabeera chi. Baadhi namni Abbaa gomaas foottu kaannee gammanna. Hin gammanna malee akkasumatti qabeenya namaatti gadi gadhiisanii horii ofii ganima gadhiisanii ta'u yoo ta'e jireenyaa ta'u. Kabjanii haasa'uu. Maali dhumeera dhugaa qaba abbaa minyaanii abboo. Boqqoon jiru Tokko maali? tokko ishee lakkoofna gaa Keessa kottu. bulaniiru fakkaata. Tokko tokko ishee lakkoofna kottu. Maa inni kuni Tokko kuni maali tokko ishee naa gangalatameera maal lakkaa'i. lakkoofta? Lama je'i. Afur je'i. Ja'a je'i. Hin jiru tokkoon isaa maal taateetta abboo? Akka seera keenyaatti akka seera afoosha keenyaatti Yaa. tokko birciqqoo tokko. Tokko Hin tokko ishee darbayyuu lakkaa'i. maal burcuqqoo tokko muka tokko baasa miti? 8 waa 2 Kana laalati. 24 kottu kottu. Kunoo ana achi geeru ilaalatti jaatamee wayii jira. Kana kana kana. Kana rasiinis asiin. Tokko hin jiru. Hin caccabeera, hin caccabeera, hin caccabeera, hin caccabeera, hin Kana laala caccabeera. abboo. Hin jiru. Abbaan minyaanii amma nu obsee taa'aa jira maanni. Wariin dallaan bullee galgala. Dibicha tokko bicha ammaa miti kun arara. Dibicha tokko haa kun. Dallaa Dhugaa qaba cabseera. abbaan minyaanii. Dallaa cabseera horii. Kana maali? Keessa keessa keessa. Kana naa Tokko hin jiru. Tokko hin jiru. Uftee uftee kun immoo ganamaan uftee. Uftee. Jaarsolii biyyaatti waamanii. Adaraa keessa. Kana kana laala kana kana. Kana horii dallaa tokko keessa ture. Jibicha tokko jiru. Horii dallaa tokko lafa. Dhugaan isinitti mana kun hin jiru. Kuni kuni. Haxiriin akkasitti haxiraa tureeni balleessan kan jedhaa maal godhe? Maal godhe? Maal godhe? Kana laala kana. Immoo akka goona yoo inni ifta ta'e ammoo nuun joorsiini yoo hin gammanna ta'e Kana, immoo kana hin laala. gammanna. Eh. Hiisna. Akkam goona Mee akkam gootu beektu? Haa. Jaarsi kun natti deddeebi'eera. Ulaa gadhiisa. Jabbii natti gadhiisa. Takka ijoolleen koo boqonnaa qabdu. Mucaan isaa ishee fuungaan tokko jirti ammas jirti tana gadna. Inna keekti simmettee ma horii natti gadhiisa jaateen. Adaraa kotii ma jaarsolii haa ta'u. Mucaa kana bu'aa guurratti naa yaadara narraa fudhatu. Haa gammadamu. Adabbii ma adabbii mana adaba. Ana irraas hin nyaatu waaqti shaa nyaatu barri baraa shaa nyaatu. Jaarsolii haa gashu kaa. Haa gashu jaarsolii. Akkasuma naa bu'aa. Jaarsolii haa gashu litirii tokko itti murteessina. Raagana raagana ufu raagana ufu. Raganaa Raaganaa. litirii tokko. Eh, mucaan kun lama haali dhabeetu. Hin gammanna kasammoo. Abbaa gammadaa itti mee dadhabeera. Ahaa. Obseefis dadhabeera, gorsees dadhabeera. Yeroo darbe lakkama sanaan ilaa nyaatanii kun achiin. Achi nyaatanii fixani. As darban amma amma kunuunsa Umeera godhu. umeera. Umeera haa Raagaa tilmaamamu. biraan. Minyaan kee miidhamuu miidhameeraati. Hin jiru iyyuu, hin jiru. Litirii tokko hin goomna. Dhaftanii tumaarsa agdo kana. Raagolee qabdaa garuu. Dhaba raagaa. Raagaa qabatama. Qabdaa raagaa? Eh, eh. Abbaa Bortolee. Abbaa Bortolee tokko. Eh, Abbaa Dammaqaa. Abbaa Dammaqaa lama. Obbo Taarikuu. Sadi. Obbo Taarikuu attani. Obbo Taarikuun jira. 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 Obbo Taarikuun immoo dinqiidha. Eh, eh. Hela raagolee kun yeroon keessa ari'u yeroon dhiyyu maatiin koo gadi yaa'anii jiru. Jiru. Jiru, jiru. Eshi gaama taariitiin nu waamta. Maal goona? Maal goona? Nu waamta. Dubbannu. Eh. Inni du'ette. Inni isin waama. Eshi waammadhu. Haqee waama kunoo. Haqee waama kunoo. Goomna. Ma abbaa isaa horii isaa hidhachuu dadhabee hoo. Duruu duri har'a mottiin oolla duruu hin jiru hoo. Hin gaggeessina. Lama lama. Lama maanni surreen duwwaa miti. Naasee nuuf galte. Dhigoon ittiin ool. Tokko jetta naasee qiyaan gaa. Ut. Liggimitti goona fidee hawwu. Galgalammoo akka goonu. Eh. Wal baanna taraa. Hin kuufuu namichi birrii qaba. Abbaan horii Maal? birrii qaba Qaba namichi malee. rakkateera. Qoymee borisa tokkotti nu ga'iisa borisi waan fidu beekta. Ayyaana Laaxeetti qoonqoo. laaxa goona. Lama lama miti. Maal? Jaafa torbaffaa saddeeffaa. Mitiricha eenyu dhuganumaaf sii malee. Hin goobuusaanu reeshuu hooksanii ciisanii. Adabbii Hin goobu. Kunis itti goona. Idii. Dursine. Maal godhe laa abbaa abdii ishee waan inni na godhe mucaan kun sitti himuu hin danda'u maal goona maal goona maal goona. Dubbannee dadhabne himadhee dadhabne kunuus uummatas nutti himadhee dadhabne waan hin go'ameen. Maali joo maali namni namarraan kutuu joorii namni namarraan kutuu. Baay'ee maa goni isaanu garuu. Hinafne minyaa koo hinafne hinafne dhugaan sinitti mala kunoo ijoollee safaraa waamee biyya waamee kunoo namoota gurguddoo waamee agarsiifadheera minyaa koo. Isinitti raagaa keetii ittiin goonee si raagisinee. Maal goona raagaa kana naa raagessa waan argitan mana keessaniif ala keessaniif godoo keessaniif Rakkina qabu waan akka ta'e raagessa ankoo Argeera ija koo guutuu argeera nan raagessaa. Hayi isin ilaalla amma rakkoon hin jiru isinis qulqullummaatiin dubbattu malee wanta sobaan Raagaa waan mana isin immoo dhugaatiin dhugaatiin Maal goona annee. Ammoo duduu jettu goone ganamaan laman fuudhe. Ulee kootiin jammareera gere immoo siree annan gashitu. Lama maattan gwaani lama Anni. nayyinoo ishitu asii immoo asiisuma jalatti jette an keenyo. Oottu kaa. Rituma mukuma jalaas mateenyeettu Kanuma jala birbirsuma guddaa kana Asuma jala teenyeettu raaga walii ishee fuunaafi waan goonuu hin qabnu inni isu jee miti. Mucaa isheen narraa deema maal jee? Dhugaa nu dubbachiisi gaaga. Dhugaa nu dubbachiisi. Dhugaa nu dubbachiisi. Ee. Araqee keenyas kun achi. Kana cabsinee dhaqnee teenya. Ogaashayyuu qaba. Deeree adii. Edda jedhanii maal goona lachittuu? Oluma koottaa. Waan kan dhugaa nu dubbachiisi. Dhugaaniif iddoo buusisi. Oromoon gaaddisa jaallatti. Maal immoo meerree waamtanii immoo? Ufeera abbaan nyaanii ufeera. Abbaan horii immoo uffata fakkaata. Ufa qaba abbaan horii kun. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Waa oolaa firee mi'a argamteetti fakkaata. Ufeeoo dideeoo waan goonu hin qabnu. Itti daballa qoy. Didee iddoo ga'uun qabu. Ufa qaba inni. Nyaanyaa biraan darbu seera biraan darbu hin jiru. Bilbila kaasi. Maali maali akkasii minyaan itti gadhiisanii horii nyaachisuu xaawwan mana galee. Maal abbee seerri biyya hin jiru sedhan immoo mi'a namni kun xaawwan amma kanaa meeqaan bitama? Maal kun bara namaa bara hidhaansaa. Gomodeen tokko 8,000. 8,000 gomodeen tokko. Maal mootummaan kun inni toleera. Xaawwan baranaa xaawwa baranaa namni mi'a namatti gadhiisaa horii hidhachuu dadhabee horii tokko. Kanaaf Ani bantiitti amma hin bahe. Itti gangalatanii jiru. Maal taate? Baay'ee mati baay'ee taniiru baay'ee. Jibicha tokkodha jibichi tokko ishee kana amma kana nyaata amma kana jibichi tokko dallaa isheetti gadhiiseera malee. Dallaa kun kee buleera. Tokko bichaa nama hunda kee bulee malee kana tokko akkas nyaatti moo? Maal tokko bichaan akkas hin gootu dallaa isheetti gadhiiseera baneetti naqee galeera malee. Maal maal namni beekatu naqa maali nama guddaa miti fiisa qee horii qaba jireenya qaba maalitti mi'a horiitti gadhiisa. Waa koo cubbuu keessan gallu isaa ijoo namni hojii isaa kiwuus danda'a koottaa booraan keenya akkasuma. Oi akkas goona koottaati. Warri baraa kun sirrii miti maal maal godhuu miti. Homtuun jirtu har'a boo ganda boruu isheeyyuu. Ammoo warrantinii kana akkam bultan? Nagaa bultanii? Nagaa bultan? Nagaa nagaa akkam? Bultanii? Maali egaa keenya kun hin dhumu. Maal goona ijoollee ammaa kanaa safuudha malee. Dogoggorti. Ijoolleenis Maaliin dubbatanii? dagatti. Ijoolleen hin Ijoolleen dagatti kan argatan. Nagaa maal qabda? Ijoolleen itti ilaaluu dhiistee balleessitee ijoolleetti gaattee deemtaa horii. Maaladoo gaaficha qeeman oolee iddoon iddoo biraa dhaqee akkas ta'e maal dubbatta? Hindu haafu. Laaki ijoollee abboommatti illee deemuu ishte malee horii horiin maal goote horiin duudaadha. Ijoolleen ammaa ishee kan kee tokko nama keekti. Maal ijoolleen? Maal nama keekti? Maal ijoolleen ammaa sallee eenyutu tolaa qabaa miti? Ati maali? Akka goonu akka goonu. Dubbiineetu nuttis barfachaa jira. Har'a guyyaan gabaa hin deemna. Akka araaramtanii barbaadnee ture inni sujee. Kanaaf koottaa gaa waan jennu jennee kaanee deemna. Anu maali maal rakkoo qabaree noo waan seerri jedhan didu kunoo waan jaarsi biyyaa jedhe jalatti anu kunoo kunoo as simbiran jira akka fedha keessanii na godha. Kaleessa hin gaddaju daarii irra teenyee hin beeknu. Dhugaa isinitti hima ijoollee isaan nama tuffatu hoolaa natti gadhiisaa jabbii natti gadhiisaa qabeenya koo mancaasa biqiltuu koo mancaasa manni koo goodaa jala waan ta'eef amma kana na balleessa kun horii goodaatti gadhiisee gala horii isaan dhugasaatti mi'a ta'u abbaan isaa. Koo isi sagalee ishee hin gaddaa otoo hin taane maali qiimii wal maal irraa qabdu miti horiin dogoggorti. Isi akkas hin jeenatis sin araarsiname. Koottaame bakka wal dhaggeeffanna gaa nuttis barfachaa jira inni suni. Abbaa minyaanii hin dhiisu naa gammataa afalaamarraa nyaadhu minyaan hin safaradhu. Litirooba tokko na adamaa jedheera. Egaa socho'aa jira keessa keessaatiis kanaaf immoo amma akka goonu raagolii keessan sinii fuudheetu akka ta'etti wal gaggeessuu wayyu. Wayya wayya mee dubbadhaati. Akka goonu oduu baay'isne akka goonu koottaa gaa tilmaamneetu deemna haa nyaatu isaa hiisusi nuyi maal jennee hiifnee deemna tilmaamnee maa waan jennu jenna raagolii sinii fuunamoo araaramta. Ati? Anoo maali eessa naqa maaltu beeka bor akkatti wal arganii keeti jennaani haa nyaatu narra maa rakkoo qabanoo hin barre malee lolayyuu maal barbaada kunoo ani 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 kunoo akkuma fedha keessanii kunoo maali ani kunooti jaarsoliin akkumatti naajjeessa. Maali godhani kunoo kunoo. Inni maal godhe abbe? Inni maal godhe? Ijoolleen abboommanne. Ijoolleen abboommanne. Ijoollee ammaatu namaan Maali ta'u. maali kanarra maali horiif sareen of iddoo ishee naqxu maal beekaa jiru. Yeroo akkas jemmoo nama zansiisa. Maali Ijoollee ammaas waaqa abaareera. maali ijoollee shaddaabduwa. Ijoolleen kun yaada takka abbaa dhimma abbaa miidhamaa kanarraa yaada qabnu fudhanneetu isaan booda nuti immoo waan murteessinu murteessina jaarsolii. Akkuma abbaan gomaasee jee dhuguma ka'achaa jira abbaan horii. Koottaa mee abbaa minyaanii kana dhiifneetu gaafannee dhiisa yoo ta'e waan jennu jennee kana. Mee nuu gaafa aameesin. Ilaa joo asinitti hima waluma kee anin taa'u anin taa'u badeera maqeen koo manni koo badeera minyaan koo badeera maalan ta'an dhugaan sinitti hima mucaan kun takka narraan kutu abbaa gammadaa har'as ganamas galgalas balbala abbaa gammadaa deemee beeka haqeen haadha manaa isaatti ni madda ijoollee isaatti ni madda horii narraa dhowwuu dide takkuma abbaan gammada gaafa uge si tuffata si bira darba anarra niisu irraa si nyaata gittim go'aa madaraa keessan akka narraa kutatu naa gorsa hiriyoonni isaa. Jaarsa. Hiriyoon isaa naaf gorsa. Jaarsa raagaate jaarsa raagaate jaarsa raagaate. Elaa meejo beekaan na Yee ijoollee. Kaanii mee jara kana lamaanii nurraa siqanii waan dubbannu dubbannee kaan akka maali asuma taa'aa turra hojii yoo qabna. Mee nurraatti si kaa'ame. Nurraa siqaa jettanii erga jettanii mee haa ta'u gaa akkuma fedha keessan nu godha. Dhugaama koonaa barbaada. Dhugaama koonaa barbaada midhaan koo uumeera. Maal jenna? Maal jenna? Waaqaaf jaala waa dubbadhaa. Abbaa gomaase kaanee jara kana mee akkamitti walitti finna mee dubbadhaa mee. Egaa amma akka goonu dubbiin baay'atee farreetti hin fedhan jedhani. Wanta abbaa dhimmaa waan miidheeru hin qabu raagolii matti galleetu akkasuma goona dubbii kana. Haa ta'u mee raagolee maal godhee amma raagolee innoo nyaatteetti hojjechaa jira fakkaata. Waan isaa raagolee immoo maal godhee raagolee walumatti araarsina kaa. Haa ta'u isaan gaafannee bakka ta'e goona nuti maal dirqamantu. Haa ta'u bakka mees immoo ilaallee walitti qabna bakka raagolee maal barbaadu waloon falmine isaanoo nyaatteetti hojjechaa jira fakkaata. Araaramanii. Innis abbaan horii samaneera abbaan midhaaniis immoo araaramu jecha jira waan ta'eef mana maatii. Aarsaa midhaan argineerra miidhameera abbaan midhaanii walitti finna jarri kun walirraa. Goottaa jettanii. Koottaa koottaa eegaa. Ee haa ta'u taa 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 hamaan keessan biyyaa ka'u hamaan keessan biyyaa ka'u. Ee. Meeqa dhimee madhaame sin kadhaan. Maal saa himattu koottaa akka goonu akka goonu maal saa himataati. Koottu nu dhiisi as teenyee nuyi nama walitti naquun miti nama walitti finnee galuufiya. Mee koottu ammumaaf nu bira darbiiti. Jaarsa ufee kana haa gaggeeffatu. Koottu elaa daraa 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 waaqa daraa waaqa daraa waaqa ela namaaf dhiisi koottu dhiisiitiimi. Koottaa jaarsa namaa gaggeeffatu dhiisaa dhiisaa sinnuu dhiisaa jedha. Ela maalidha beektanii adaraa keessan rakkoon qabu ani jaarsa bira darbe. Jaarsi bulee boriftaan nama dhiba jaateef adaraa haa keessan narraa kutatu. Narraa kutatu waan jaarsoliin jettuu gala minyaan koo abadu rakkoon qabu. Narraa kutatu. Kana booda itti deebinaan kun minyaan hin ta'u adaraa narraa kuchiisa. Haa ta'u haa ta'u. Mee haa dhufu bakka maallee kanaa booda maal goo? Haa dhufu. Amaneera waan ta'eef haa dhufu. Mee waama waamaa kaa waamaa mee hafu. Koottu. Akka goonu hin nyaadhu. Horii isaa kanaa booda narraa haadhi hidhatu narraa haadeeffatu himadhee dadhabee namiidhee hoolonni natti baatu mucaa na tuffata jedhee miidhameera. Isin akka nuu goota warri abbaa horii horii keessan hidhadha. Hoolota keessan hidhadha. Isaan booddee wanti ta'u hin jiru kiisaa jaarsumaa gaggeeffadhaa falaamaa immoo hin nyaadhu isinirraa garuma fuulduraatti narraa dhowwadhaa isiniin jedhe akkam jettu isin. Ani maarree maal rakkoo kabajoo maali kan minyaan hin qabne jira moo minyaan yoona maaltu gala dhuguma dhaleen dabaluu homaa ta'u bariidhumanoo maal ani ijoollee koo saree koon dadhabu ammumaaf na biraa darbu rakkoon qabu jara namaaloo kuni maali? Mee haa ta'u bakka mee amma. Ka gootani garaa narraawwa horiima keessa narraawwa afalaamaa warra walirraa nyaatu warra daarii irra taa'u miti warri abbootiin keenya harmootiin keenya kaleessa hin gadda akka nyaatan faana jira. Adaraa mucaa keessan hin gorfadhaa horii keessan narraawwa har'aa booda rakkoon qabu kana booda argee jennaan jaarsoliin as keessa jirtan ragooliin as keessa jirtan hundi keessan raagaa kooti. Koottaa dha koottaa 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 ol kaana ol kaana koottaa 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 koottaa. Maali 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 Taa taa taa. Waan bareedu qabna. Taa. Mee deddeebi'a taa qaba. Garumaatii wayya. Taa waan bareedu qabna mee. Abbaa utule. Koottaatii laallattee abbaa gammadaatiin ijji. Dilluun lafa buute huuba malee hin kaatu. Birrii 500 lafa nuufaa kaa'u waan goonuu hin qabnu. Gatiima jaarsaa dambararra teenyee afaan duwwaan kaanu hin fakkaatuuti koottaa. Kana jenneerra jennee immoo hin himnu afooshatti afoonni nu adabdi. Eeso sirriidha. Dilluun lafa buute huuba malee hin kaatu jedha Oromoon. Maal waa isa ilaallatti waan taateef miidhamne mee abbaa gammada. Waan jaarsi dubbate kana mee Maal akka jiru dubbadhu gaa. Mee haa ta'u gaa erga jettanii seera abbaanii seera nan qatanidhanii waan amiineere. Namni hin jiru. Mee abbaa abbaa bortolee dubba amee. Koota akkas goona. Abbaa gomaase. Inni miidhameyyuu abbaa minyaa hin dhiise. Kanaaf iyyuu akka goonu. Maal fa'aa dubbii yersituu miti amma. Kootaati bakka hin miidhamne. Koota akkas goona. Si- Mee manuma jaarsolii wanti jedhame inni miidhameyyuu hin dhiise. Mee nuu hiixadhaa mee waan jettan ilaalaa. Mee nama kanas namni kun amma kana dhiisee jaarsolii nutti dadhaban immoo har'a gatii madaabaraa waan tokko tokko qabatee hin argitu baasii itti bahe waan ta'eef. Mee nuu hiixadhaa mee isin immoo waan jettan jedhaa ofiima keessan erga kun isinitti ulfaata. Itoonni iseeyyuu ni sun. Itoonni hin biiteeyyuu hin tilmaamne malee afoosha. Mee haa ta'u gaa maalee. Wanta siin oole tokko. Maali anoo kunoo kunoo kunoo. Kunoo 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 eda eda kunoo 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 tiyoo. Kunoo fuu'eera. Fuute. Fuu'ee. Fuu'ee. Haa ta'u bakka araaramaniiru. Fuu'ee. Baadhagaa. Horii coqorsu.